Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirtuu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii? Hundi keessan warri afaan kiyya dhageessan isiniin jedha. Maqaan kiyya akkuma beekamu maqaan kiyya Biiniyaamin jedhama. Warri YouTube kiyyaaf haaraa taatan YouTube kiyya subscribe naa godhaa isiniin jedha. Har'aa wanta hin dhufeef gaaffii ijoolleen baay'een ati diqaalaadha yookaan waa tokko warri naan jettan, hundi keessan ati diqaalaa Paakistaaniiti, diqaalaa Baangaaliiti warri naan jettan, har'a deebii isiniif qabadhee dhufeera. Warri YouTube kiyya subscribe hin goone share naa godhaati, akka jedhe subscribe naa godhan naaf godhaa isiniin jedha. Maqaa YouTube kiyya Biinii Maan jedha. Biinii Maan jettanii naan argattu. Akkasin isiniin jedha. Hani kanan dhaladhee godina Jimmaa, aanaa Sigimoo, ganda 01, safar Darrahoo bakka jedhamutti dhaladhee, achumatti guddadhe isiniin jedha. Kanillee jiraadhu amma naannoo nan jiraadhu Saawud Arabiyaa jiraadha. Akkasin isiniin jedha. Warri na arrabsaa jirtan baay'ee tokko nan arrabsina, baay'ee tokko na arrabsaa jirtu. Ani dhuguma garuu immoo ijoolleen baay'een ati Itoophiyaa miti, Itoophiyaa Oromoo fakkaattu minaamin naan jedhu. Asitti illee gizee qaamaan na arganii Arabni illee akkas takka ati Itoophiyaadha naan jettee hin beektu. Akkasin isiniin jedha. Garuu ani ittiin hima kan Oromoo ta'e hundattiyyuu jechuudha. Ijoolleen baay'een, ijoolleen keenya gizee na argan jechuudha, na bira dabarfatu. Maaliifi ati iddee biraati naan jedhu. Garuu immoo kanan dhaladhee guddadhe illee biyyuma keenyatti, Oromiyaadhuma keessatti dhaladhee, achitti illee guddadhe. Akkasin isiniin jedha, ijoollee Oromoo, akkasii isiniin jedha. Warri YouTube kiyya subscribe hin goone subscribe naa godhaa. Isiniin jaaladha hunda keessan iyyuu isiniin jedha. Ani waan gaaffii feetan illee na gaafachuu dandeessu, comment jalatti naa kaa'uu dandeessu. Comment jalaa fuudhee fuudhee isiniif dubbisee YouTube kiyya keessatti gaaffii keessan, gaaffii feetan, gaaffii hundayyuu na gaafachuu dandeessu comment YouTube jalatti jechuudha. Ani immoo gaaffii keessan isiniif deebisuu nan danda'a hunda keessaniif isiniin jedha. Isiniin jaaladha, Oromoo koo hunda keessanii. Kanatti aansuudhaan gaaffii ijoolleen baay'een na gaafattus danuu jira. Isa isiniif hin deebisa. Amma YouTube kiyya subscribe godhaa, seenaati YouTube kiyya subscribe godhaa isiniin jedha. Akkasii ijoollee Oromoo, baay'ee tokko isin jaaladha. Naaf jiraadha bakka dhaxxanitti isiniin jedha. Wal kabajaa, wal kabajuu wayyaa, wal kabajnaan bakka feetan iyyuu hin geessu isiniin jedha, wal kabajuu.